nama saba kanaaf kabajaa qabaateetu waan sabni kun jedhu dhagee isin ka isinin mul'atu yoomuma faannoo fi warra gartee weerartoota baha Afrikaa irra jiru kana warra ogaadeen warra isaa kana hojii walii gallee namicha maraataa kiiloo 4 jiru kana darbinee nuti prime minister nu godhanii isaan waan cufa control godhu nuti ergamtuu taanaafidha jirtanii jechuudha. Sammuun teessan sani maaliif fageessitee yaaduu hin dandeessu sammuun teessan shoorti memorii qabdan jechuudha waan kalee irraan barre akkami kalee qabsoon gufattee teessanii evaluate gootanii sochiin bara 2018 akkam taate maal goone dogoggora akkami achi keessa hojjetame akkami kun ta'uu dandeettanii gootanii iiguma teessaniif iigoo teessaniif ana wajji wallole maal wajji wallole tani dhukkee kaasu jirtan an hoggaa garii pointiin arku isin keessatti pointiin arku maaliif jara keenya lafee laagaa danqarte taane ol bahus rakkatte gaddeebi'us rakkatte jechuudha. So mee if dhaggeeffadha eenyu Ismail Dr. Ismail namichi jiru kun software engineering kabarate khas isa media mararra deeme olii gad faannoo jabeessuu qabna furmanni biyya sanii faannoo qofaa ka jiru kun koree hojii gaggeessuu keessaniiti miti isi warra Amaara jala fiiguun baana yoom faannoon shiftaan maafiyaan durriyyeen kilili Amaaraa keessa jaaramte yoom biyya sanii furmaata taate because ilaalchi warri kun qaban tuffii Oromoof qabanirraa nuufi Amaara qofaatu jiraachaa ture biyya san keessa aja warri gaara gurraachaa gabbu'ee ganda keenya dhufee qubate kun jechuudha. Okay. warri heera keenya qabannaa kitaaba heer isee jedhan kitaaba heer isee kana keessatti Oromoon dhagaa bu'uuraa kaayuu fi malee kitaaba san keessa waan jiru gartanii kitaaba san keessatti Oromiyaa bahaa keessa magaalota meeqa teenya janii kileem godhan heer isee san keessatti laaltanii heer isee san Oromiyaan bahangi tokko akka jirutti isa kileem godheeti Oromiyaa dhiyaa hanga jiru Harargee dhiyaa hanga jiru Ogaden kileem godhee miti heera mabaafatan kana keessa heera UNESCO tu kana mirkaneessaa fida achi booda isinii mirkaneessinaa akka Hawaashii gatteessan ta'ee jaan UNESCO keeti biyya namaa daangaa qabdu fuudhee isaa kana warri kun Ameerikaanuu teenya UNESCO fidaanuun jettee jedhanii amma Minisootaa tanaaf kileem godhuun oolan maybe isaanitti ta'anii Oromoodha populationiin guddaadha maaliif qalbiin qaban waan ta'eef bakkuma deeman cufa teenya jedhanii jechuudha. Kana maaliifin kaasuu barbaade dhihoo tana walgahiilee warri kun ofu jiran agartan dura dirree dhawaa keessa godhanii dirree dhawaa san agartan waan isaan godhan dirree dhawaa san alaabaa isaanii fidanii ummata seera hin beekne seera addunyaan hin beekne ta'u amma biyyaan jiru tanatti alaabaa tiyyaniin qaba alaabaa Oromooti garuu alaabaa Oromooti fi alaabaa Ameerikaas wal biraan qaba jechuudha wal biraan qaba boos mana kee duratti ma yoo fannifte mana kiyya dura yoo fannise ta Oromoo qofa fannisuu hin danda'u ta Ameerikaas cinaan fannisuudhaan qaba jechuudha because biyyaan an keessa jiruutu sanii tana waan taateef jechuudha garuu jarri kun gaafa seera isaanii dirree dhagaa bu'uuraa dhagaa abaarsa qabu tokko kafa saadaan keessa guutte achi kaayyatan alaabaan Jabuuti itti nafne kiintaala meeqaan galchaniiti hiraa turanii jechuudha dirree dhawaa keessa akka dirreen dhawaa guyyuma sanirraa jalqabdee tasaanii taateetti jechuudha. Garuu Oromoodhaaf maaliin quudhe'anii Oromoon obsa qabaachuu isaatiin arge obsa qaba which is obsa qabaachuun gaariidha amma durriyoota Jabuutiif bakka adda addaatii ganna fidanii gannaqanii Adam Faaraxfaan Adam Faaraxii fi Mustafa Akjari fideechi gannaqee silaa hoggaas Oromoon kaatee waan qabduun dura dhaabbatte waan dhufu asumarraa tilmaamuu dandeessanii jechuudha.
maaliif wanni dirree dhawaatiin bulcheettu tunis takka Ibrahim Yusuf tun dabbalulee isaaniiti. Ibrahim Yusuf jechuun nama jarri kun akkaawuntii isaa keessa maallaqa guddaa nequufii jechuudha. Minisootaan jaa. Dirree dhawaa keessatti Oromoo maayinooritii godhuudhaaf lafa akka jirutti jara kana gurguruudhaaf warra ganna shanan jaan dabre kanarra dalagaa ture jechuudha. Inni ni arkattatis Ibrahim Yusuf waan facaafatte dachatti arkachuu teessaa jechuudha. Dachatti. Because kaameeraan Oromoodha isin cufarra hidhamee jira isin waan qabdan malee. Bakka isin seentan waan akkaawuntii teessan seenu akkana kaameeraan gubbaa dhaabbatee jira jechuudha. Okay? So, jarri kun gaafa san godhan mirkaneeffanne madirreen dhawaa Soomaaliiti ta'iisaati mirkanooyte jedhanii kara biraa kutan jechuudha. Kara biyya abbaa qabdii miti Zeeyilaa dhaqanii waan itti walitti hin jiran ilaa guyyaa irraanii agartanii jechuudha. Zeeyilaa keessa isa daangaa keenya dabree cabsee dhufee seera gartee biyya namaa itti saaman. Sanu seera san keessa seera waan rabbi hojii waliin nama buusu kitaaba kana fiddanii asnuma hin dhufne. Biitti tun abbaa qabdii jedhanii humna hidhate Somaaliland irraa fidanii daangaarra ganneqanii jechuudha. Mee tokko kan dhiiratee kaas bahu laallaa jedhan jechuudha. Maaliif mi'aa biyyaa beekan jechuudha. Fuudhanii biyya isaanii nama biraatiif hin kennanii jechuudha. Arraga ugaasa gurbaan jedhan dabballeen Abdii Ilee kature san ugaas Mustafeen baanan. Ugaas Mustafa's right hand of Abdii Ilee. Buqqe'insa Oromoo ona jaarsoo keessatti nama miliyoonaa ol tokko harka keessaa qabu isaa jechuudha. Namichi kun irraa isa jira Jabuutiidha jira jechuudha. Maaliif Jabuuti dhaqe? Because istirateejii isaan lafa kaayyatan maal godhu akka qaban achitti advice wal godhan jechuudha. Naannawa sanitti. Kana keessa shoora guddaa katabachaa jiru baqataa Oromoon Keeniyaa irraa fiddee Angoorra keessa kana Mustafee Agjar kajan kana kakilili shambulchu. Maaliif daangaan Oromiyaa bahaa ona jaarsoo hangam takka akka deemu jiru agartanii jirtanii. Gaara dhaabbatu yoo lafti dirreen jiraatte manneen qorqorroo irra jaara jedhameeti itti himame jechuudha. Akka saree maraattee gaaran Oromoo cufa keessa yaanii naannawa sanii qorqorroo shara maal jaaraa jiran. Eenyuuf jaaru jiran. Okay. Eenyuuf jaaru jiran. Because hoggaa lafa ummata tokkoo saamtu ummanni tokko ke'een dubbanne akkas goote jechuudha. Akkuma kunoo Israa'el lafa Falastiin goote. Seenaa 40mootaa keessa 30mootaa keessa waan naannawa Falastiin ture ilaala. Arra maal godhan jechuudha. Exactly waan akkasiitti deemu jira jechuudha. Kana eenyu ka godhu jiru itti gaafatamaa tikaa magaalaa Gursum. Namni kun afaan Oromoo dubbata dhalootaan Oromoo miti. Itti gaafatamaan tikaa Gursum jechuudha. Magaalaa Gursum. Obboleettiin isaa mootummaa Mustafee Jijjiga keessatti nama aangoo guddaa qabu jechuudha. So kaan as bulcheeti kaan achi bulchee lafa Oromoo kamitti kasaamu jiran asirraa arguu dandeessanii jechuudha.